الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee namni hundii fi deebinee haa if gaafannu: dhugumaan Rabbi jaalanna? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhuftan. Rabbi jaalachuun kun akkamii? Nuti hoo dhugumaan Rabbi jaalachuu jirraa? Yaa filaallu, hangam takka Rabbi jaalachuu jirraa? Isin hundinuu anarraa eegale. ومحبة الله, Rabbi abalu Rabbi jaalate jechuun, anis haa if gaafadhu, atiis if gaafadhu. حياكم الله وبياكم. ومحبة الله هي إثارة محبة الله على ما سواه. Rabbi jaalate abalu gaajan nama waa hunda caalaa Rabbi isaa jaalatu kan filatu, waan Rabbi ol fuudhee waan gartee sanii gad. Amma akkam jechuu dhagaa? Waan silaa Rabbi malee jiru irra Rabbi kan jaalatu jechuu, ka Rabbi filatu jechuu. Rabbi filatuun akkam jechuudha? Rabbi jaalachuun namoonni jannaa bara, anis Rabbiin jaaladhaan jaa, fuula Rabbi arguun fedhaan jaa. Rabbi jaalachuun kun maal jechuu? بالتزام أمره, waan Rabbiin itti si ajaje dalaguudhaan. Rabbi jaalachuun waan Rabbiin itti nu ajaje yoo dalayne, واجتناب نهيه, waan inni irraa si dhoorke. Amma irra guddaa yoo laalle, shamarran keenya hundinuu, warra TikTok irra jiru, dhiiraas ta'e shamarranis ta'e, Rabbi ni jaalatan afaaniin. Garuu wanni isaan achirra share godhan maali? Nan ajaa'ibin. Wooma isaan share godhan sun laaletummaan. Dhiiroo, Rabbii waan kana jaalala Rabbii ni garsiisaa? Wanni kun, wanni nuti irra jirru kun guutumatti jaalala Rabbii ni garsiifti? واتباع رسوله صلى الله عليه وسلم. Nama Rabbi jaalatu jechuun kagartee waan Rabbiin itti ajaje dalagu, ka waan inni irraa fageesse irraa fagaatu, ka Rasuula jala deemee صلى الله عليه وسلم, akka inni Rabbi gabbaretti warra Rabbi gabbaru san. في كل كبيرة, waan guddoo fi وصغيرة, waan xiqqoo keessattis. Dubbiin safaaxaa miti, dubbiin qoosaadhaa miti, maqaadhaa miti jechuun. وسلوك طريق المحبين, karaa warra dhugaan Rabbi jaalatu seenanii jala deemu, ahlii warra Rabbi jaalatu, warra gartee ka Rabbi jaalatu ta'anii jala deemuudha jechuudha. ونصرتهم, warra diin Rabbii jaalatuuf tumsuudha. Arrabsuu miti, xiqqeessuu osoo hin taane, nama Rabbi jaalatu gaa gartee deeggarsa kennuufi bira dhaabbachuu, waan sanirra gargaaru si galtee haa iimaana gartee waan silaa Rabbi malee jiru kan jaalattu hunda Rabbii kee jaalattee, waan Rabbi dallansiisurraa fagaachuu, waan jaalala Rabbi si harka balleessaa fagaadhu. Obboleettii Islaamaa, ati ta nama jaalachiisuu feetu, ta qaama kee nama garsiisuu feetu, Rahmaan waan ati hojjettu kana ni fedha? Jaalala Rabbii ni feeta? Waan Rabbi sirraa jaalatu dalagi. Atummaan matuma keetiif. Nu hundinuu jaalala Rabbii harkachuu feena, garuu hojii nu barbaachisa, hojii nu barbaachisa. Hoggaa shayxaana maqaa dhawan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jaa namootu. Garuu hojiin nuti dalaynu hojii shayxaana jaalachiiftu, hojii shayxaana gammachiiftu. Rabbi ni jaalatta hojan lubbuun baasaaf janamoo, hojiin nuti dalaynu faallaa karaa Rabbiin itti nu yaame sanii alaati jechuun. Shartii qabdi Rabbi jaalattuun. وشروط رب شروط محبة لله. Rabbi abalu jaalate jechuun shartiin isii الإحسان في العمل, dalagaatii tolfadhu. Namanu Rabbi jaalate jechuun dalagaa ifii tolfachu, واتباع الشرع, shari'aa jala deemu, ifii gartee inaada godhuudhaa miti. Garii nama amma akkanan tahinaa, shamarran keenya TikToker dhiisaa, akkanan tahinaa, suuraa teessuma kodda gallee keessa naa hoggaa namni tokko jee inaada godhan. Inaada godhuu jechuun akkamni beeytaa? Yaani ka waan nama sana aarsuudhaa gartee itti fufanii waan san jechuun. Akka nama sana aarsuutti, nama san dallansiisuutti waan san itti fufan, kun dogongora jechuudha. Dalagaa ta'e tolfadhu. Ni salaatta, ni hin beeka, ni soommanta, ni hin beeka. Rabbi si haa gammachiisu. Garuu shari'aan guutuu jala deemu. Shari'aan cinaa tokkoon laal laal laal, kitaaba cinaa tokkoon itti amanaa, cinaa tokkoon itti kafuruudhaa miti jechuudha. فلا تصح المحبة ولا تقبل, fayyaan taatu jaalalti ni isin qeebalamtu nama Rabbiin jaaladhe jiru yoo dalagaan isaa dalagaa Rabbiin jaalatu taate malee. Dalagaan isaa dalagaa Rabbiin jaalatu ta'uudha. Amma iddiyaa'ul mahabbaa ma'a adama iltizaam. TikTok irra suuraa qullaa gallakkisaadha. Suuraa isiidha. Rifeensa garsiisaa. Morma sii nama garsiisaa. Dhaabbata sii nama garsiisaa. Ha? Sirba share godha. Warra qunnamtii share godha. Kottaa na laalladha. Netti as maqaa jechaa. Ha? Suuraa isii bakka hundaan dhaabbachaa. Osoo shari'aa jalan deemne kun jaalalaa miti, kun soba agarsiisa. Nama tokko kan salaanne ka jaalala himatu kam rabbiin jaaladha jedhu kun soba. Nama tokko kan amalli isaa fokkotaa ka rabbiin jaaladha jedhu kunis dogongora. Hamtuu nama yaada, eeybii namaa jala deemaa, nama xiqqeesseedha, jaalalaan jaala rabbiin jaaladha jechuun kuni kijiba namni. Wallah namnummaan rabbiin jaaladha jechaa ka suuraan isii dubartii yoo taatis bakka hunda dhaabbattu wallahi kuni kijiba. Jaalalti rabbii tanaa miti. Namni rabbi jaalatu kanaa miti jechuudha. Maaliif? Waghuruur wa baaxil kuni nageeyuma gartee fuula namaa duratti daguudha kun if dagu jira. If sobu jira namni kana. Namni gartee rabbiin jaaladha jechaa salaata dhiisaa, kijiba guddataa, amaanaa balleeysaadhaa, haqa namaa saamaadhaa, nyaachaadhaa, hamtuu namatti yaadaadhaa, nama hamachaadhaa, namatti roorrisaa waan kana oofu kuni ni kijiba namni kana. Kun jaalala rabbii hin qabu jechuudha. Rabbi biratti gatii hin qabdu. Qul rabbiin akka jedhu dhagayaa miti. Ifiin haasa'utti hin jiru. Obboleettii tiyya gurra keetii guurii fuudhi. Ati ta'inaada gootu. Yaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya qaalii. Akka ati jannata seentu qofa feena nuti. Sii galtee nu hundinuu akka jannata waliin harkannu qofa fedhiin teenya. Yaa bakka yaa dubartii teenya. Ta TikTok irraa achirra liifumarraa teessee dhiira meeqa qaama meeqa garsiisaa dhiira meeqa dhiiga dhaabaa jirtu. Yaa subhaanallah. Achirra waa gallakkifti. Kaysii daawwatu hundi ni dilaawa. Sii galtee dhiiroo jaalalti tanuma. Na dhaggeeffadhu rabbiin akka jedhu. Yaa nama gartee kijibdu. Yaa nama amaanaa balleessitu. Yaa nama haqa namaa nyaattu. Yaa nama nama eeybeessitu. Rabbiin akka jedhu dhagee. Qul jiyaa ergamaa kiyya. In kuntum tuhibbuuna Allaha. Yoo dhugaan rabbi jaalattan jiin ummata kee kanaan. Warra TikTok kanaan. Kasii bar dubbiin. Warra Facebookaa kanaan. Warra YouTube kanaan. Laal laal laal. Warra bakka hunda jiru kanaan. Qul jiin in kuntum yoo dhugumatti ijoollee islaamaa taatan. Akka islaama taatan beekamaadha. In kuntum tuhibbuuna Allaha. Yoo dhugumaan ka rabbi jaalattan taatan. Maal daleeydan? Namni rabbi jaalatu maal dalaga? Ha? Dhaggeeffadhu yaa obboleettii tiyya qaalii. Dhaggeeffadhu yaa obboleessa kiyya. Dhaga'i yaa warra kijibu. Yaa warra hamtuu nama yaadu. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii. Na jala deemaa ji'inii. Ja dhugaa yoo rabbi jaalattan mormaa ol yoo ta'uu baatte yoo arraba ta'uu baatte yoo dhugaan ka rabbi jaalattan taatan qalbii teessaniin hojii teessaniin na jala deemaa ji'inii akkaan rabbi gabbare gabbaraa ha halaal fudhadhaa haraam irraa fagaadhaa halaal hojjedhu haraam irraa fagaadhu yeroo waan kanaati dalayde yuhibbukumullah rabbiin isin jaalata. Jaalala rabbi harkachuun feetanii bo aboo rabbi jaalala isaa rabbi nuuf haa kennu. Ati rabbi jaalachuu caalaa rabbii yoo si jaalate caaltu. Si galtee rabbiin si jaalannaan yaa maasha Allah. Du'a rabbiin isin jaalata eega isin jaalatee hoo yaghfir lakum dhunuubakum dilii teessan isinii araaramaa. Qaala ba'du salafiin akki jee addai qawmun ala adda'a qawmun ummanni tokko ni himate aadii rasuulaa keessatti gaafa samana rasuulaa san yuhibbuuna Allaha rabbi jaalanna jaanii afaanii naasoon akkuma namni keenyarraa shamarran keenyaas taarabaatiis tanuma feete haa taatu rabbi jaalanna jechaa qaama sii nama garsiifte karaa TikTok kana musiibaa musiibaa ijoolleen teenya tun akkuma kana ummanni gaafa zamana rasuulaa sanis jaan warra afaanii rabbi jaalanna jedhu jechuu jannaani rabbiin ayata kana buusee duwwa salafni kun hundinuu imtihaana fatanaa keessa seene namuutu fatanaa bar qormaata dhiiroo dhugaanii rabbi jaaladhaa jeef laaluudha. Amma namni keenya namni inni fakkeenya irraa fudhatu araba. Dubartii arabaa faa laaleeti ani namaa gadii jetti. Qaama sii garsiisuu kana ni hawwiti. Maaliif namni hedduun akkana daawwatu. Nama hedduu nama kumaan qanaan qaba jechuu barbaaddi. Warri TikTok kun hoggaachirra liifii teessee akkas taha akkana taha maal san taha qaama siiti asiinis ol qabdee achiinis ol qabdee kaaftee garsiifti wanni keessi qaama isii kana antana dhibde dhiiroo TikTok kanaa isii fuudhamo moo warra TikTok kana moo dhiiroo dubbiin tun akkami na dhibde naa galu diddi. Yeroo suuraa isii tana ifra qisheessitee bar bakkuma hundaan dhaabbattii qaama isiidha. Namuma foolaayin nama gartee isii hordofu harkachuudhaaf jechuudha. Du'a zamana rasuu akkana fatanaa keessa seeneeti uummanni du'a salafni warri dabre sun dhugaan rabbi jaalatan. Dhugaan nama rabbi jaalatu ta'e warra kijib namni kijibuu fi rabbiin jaaladhaan arra dhugaa si fakkaatti ogaa qabrii seente garuu siif mul'atti. Wallah wanni nan jedhu tuni dubartiin islaamaa satiriidhaan ajajamte. Rabbiin hijaaba si ajaje. Qaama kee dhiira dura qabi hin jenne. Abbaa mana keetii qofa agarsiisuu si hayyame. Suuraa ta'e bakka hundaan dhaabbadhu hin jenne. Rabbal aalamiinaa hojii isaa dhiifneeti baran tana dhibde araba haa taatu nama keenya haa taatu. Hundinuu ijoolluma islaamaati. Warri qaama kiyya laalaa natti as goraa jettii bar dhaabbattee as gabdee achi qabdee na laalaawi rabbi isaan haa qajeelchu. Dhiiroo duwwa namni kun rabbi ni jaalata laa kuni soba. Soba kun ibsa jira jechuudha. Namni rabbi jaalatu rabbiin maal jee akka jee dhage wammaa man khaafa maqaama rabbihi eegaan du'e niin kaafama niin gaafatama fuula rabbii duraan dhaabbadha simaa baluu malee na dubbisa je'ee namni sodaate fuu guyyaa san nama sodaate jechuudha. Maqaama rabbiin arraa miti achitti namni sodaate tabaruu san sodaatee maqaa صدات وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. جنني كانوا من ميشار خشاست فقاتين واللبون فيتي فيتو ها يو جلاد الدين أوركت والربين فيتو هجة شيفتي جنني من خيتا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا جي ربين لبون جهاد تقولوا فيتي صلاة صلاة فيتو سنة صلاة فيتو سيقلتي خيري دلقون فيتو بدي الدادا دلقون فيتو جهاد تقوتي أوركتي ربين خراب جنة سجيس قرار ربي السجيسو هدورة تسكات الجايتو. أما الدعوة المؤمن الصادقة لمحبة الله ورسوله تنفعه. مؤمن دقار ربي جالت قربين جالت جو دقاران إسا فيد مالف ها والذين آمنوا وعملوا الصالحات ها ويجعل لهم الرحمن ودا. جال لدقاسا نرقد وري دلقا غاري دلقتي وري ربي تيامني قال دلقا غاري دلقتي ها جال لربي أرقته تقبرو التنين لأرقته دو جال لربي في رسولات وقاركة تنفهم بإذن الله إسام فيدي ولو قصر في العمل دلقا لنسو قبابتي أو منعه عذر ابدين سدوركتي مال جتشون ولم يلحق بالورغرتي درا دبرسان تلي وصدقوا بات. انا نصر رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم اين السائل قربان تقرفيتي قياما يوم دابتي جي الرسول صلى الله عليه وسلم دو نمتي قياما رغافه سن ايس جرجين قياما يوم دابت سن جوسن. فقال الرجل انا يا رسول الله انا جين سغافتي قياما يوم دابتي جي سغافتي سن انا جين أبو ما أعددت لها مالك قبي فتيف جين إيه مال دلقتي قبدا مال قيامة والنقافتو مالي بو مال قبويتيف. قال جنان يا رسول الله وقرتي صلاة هدو في صومنا هدو وانين قباين قبو إلا أني أحب الله ورسوله قالوا الربي في رسوله جال الداجين أكان يجون نمتجسوني هجيني ساتة دانقا دبرتي صلاة واجباني صلاة سيقلتي waan gartee rabbiin isarra waajibaani salaata waan haraamirraa ni fagaate jechuudha. Namni rabbiif rasuula jaalatu kana du'a rasuulli deebisee kijeen ani rabbumaa fi rasuulaan jaaladha jennaan jaruma jaalattee wajji taataa jeen. Rasuulaa fi rabbi jaalachuun rabbi jaalattee rasuula jaalachuun waan jabdu jala deemu jechuu dubbiin. Tayyib du'a muslimtoonni guyyaa san takkaa eega islaamoonni akkasitti hin gammannee jedhu dubbiin tun hedduudha nu gammachiifte illaa namni rabbi jaalate ka rasuula jaalate akka milkaa'u sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Jaalatanii yoo jala deeman jechuudha. طيب obboleessa kiyya obboleettii tiyya المؤمن على مراتب الثلاث مرتبة سدي رجل namni mu'mina كامل محبة لله تعالى sun nama jaalala rabbii dhugatti dhugaan rabbi jaalatu jira guutumatti sun min iltizaami sunani walwaajibaat waajiba hunda dalaga sunnaadha heddummeeffata waan haraam hundarraa fagaata waan gartee jibbamtu hundarraa fagaata. وهذا حال الأنبياء والأصفياء من هذه الأمة. خون غرتي أنبيوتا في ورا ربين فلتي ورا جلديم Warra akkasii sun Rabbi nu haa godhu. Martabaan lammaffaadha muqtasidu lmahabbati llahi taala waman iqtasada fi amalihi. Dalagaa isaa keessatti dhugaa nama Rabbi jaalatu, garuu dalagaan isaa akka ambiyootaa sanii miti. Dalagaan isaa tun jechuun waajiba ni dalaga, haraam garuu ni dhiisa. Ammoo dalagaa saalii hedduun heddummaatu kun sadarkaan lammaffaadha. Dalagaan hedduun heddummaatu, sunnaa faasin heddummaatu, garuu kun muslimni irra guddaan irra akkanuma jira jechuudha. Haraam irraa yoo fagaate halaal ni dalagata. Sunnaa soommanaatii fi sunnaa salaataa heddummeeffachuu, kan sadaqaa heddummeeffachuu, kan irrina kan qabuutu jira jechuudha. Sadaffaan مرتبة الثالث ناقص المحبة الله تعالى وهو من قصر في عمل الواجبات. قولي قرتي خجالة ربي الرائر روتي، قولي خواجب الرائر رسه وارتكاب محرام كان هردف دلقه وأسرف على نفسه بالسيئات. لبو إساء غيستي ها دانقا لبو إساء خنقميده بدي الدادا دلقودان. قولي وهذا أهل الغفلة والهوى من هذه الأمة. قولي والردقمي بدي غيس غنجرو جيتشو gara Rabbii deebi'ee toobachuu qaba warri kanaa kun jechuudha. Maaliif amma martabaa sadaffaa kana dogongora kana ijoolleen teenya ta islaamaa shamarran keenyaas keessa jiran jechuudha. Maaliif warri gartee ammaan tana suuraa isii bakka hundaan dhaabbattuu fi warri gartee badii adda addaa dalaguus kan zinaa dalagu haa ta'u, kan kijibu, kan sobu, waa hundinuu keessa jiran jechuudha. Haraam lubbuu isaanii miidhaa jiran jarri kun dhaqqabanii deefi dhaqqabuu qaban toobaadhaan. Amma منافق منافقا في كافر فقد خلا قلبه. كافرا في منافق قلبي إنساني دوار جالل ربي انقبل إنسان جاللتي ربي قلبي قيس إنسان انجرت ورهنا ربي نقولني مالف صدرك دراس الرب سياغرو. أما من محبة الله فأشركم في محبة الله كما ذموا إسان ربي جال النجام ملي نخج من جتو. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. ربي قد توان برا جالة إنسان ربي قدتي وان برا جالة تابوت قبرا شركي أدادا جالة أكا ربي جالة اتجالة يحبونهم كحب الله أكوان ربي جالة اتجالة والذين آمنوا أما ور ربي اتعملي يا ما شاء الله كمنافق انتين ككافر انتين أشد حبا لله. إساني تابوت جالة كقبري جالة كمال شيخ جاني جالة خنرة نما مؤمنات رقا ربي جالة جتو. مالف وري مؤمنا قولي حالا ربي ساني جالة وجن ربي ولا ركفنا جنة إساف فدني جتو دو وبليتي دي وبلي صغية جالة ربي يركتشو يوفيت وان جالة ربي سيفداتين قباب سيسيهما وان جالة ربي سيفدو توقفان إخلاص القصد لله في العبادة. يرو صلاة ربي يتش صلاة، يرو صومنت ربي يتش صومن، يرو صدقت ربي يتش صدقت، وان دليدو هند خيري تكتشير قوت ربي يتش قولي سيقالتي وهم هجة هندا وربي يتش هجة تك جعل ربي الكتشوفيت. لما تلاوة كلام الرحمن قرآن ربي قرأو قدس والتدبر قال الله معناه إساه بدو قرأو قدس أكا جعل ربي أركتشوفيت. سدي الإكثار من ذكر الله ذكر ربي قحد ميس قلقلا قنما جعل ربي أركتشوفيت. أفوري صلاة شنن الرتي مزيدة تأتي خديرة يرو الرتي فردو جماعة وجه صلاة دبرتين يرو الرتي يقدو منتي صلاة. شنفان الإنفاق صدقدو زكاة بافدو صدقان تيتيس فول ربي بربادو باسي حانا أركني جلم في دين بنا دينغد كانان سيغوري مالا كانان سيغوري انجين جتشونا سيغالتي خانان تهين جتشو. صيب تربفان لا جافان ملازمة الحلقة العلم بك مهادران الرادبرت بك درسين الراقرامت بك سنتي أركم يروهن داو. تربفان ونمني صاحب دون ما صالح صاحبي نما خيري شير قول خيري رسي غرغار خنر صاحبي جتشو. والبعد عن الفاسقين فاسق الرافقات والرمزنا والرفرشودا والراقنا ما سامو والرقنا خن الرافقات. سديتي الإحسان إلى الخلق المنا ما تلو إسانف والنصح لهم تلتو إسانف يادي. سيقالي الصبر أبس ربي سيفاغن أبس قبادو والاحتساب ولا الأقدار وان ست فغيستي أقدار غرتي ست دفقا المون دو هاتو حكا غرتي واف نمني تجارة تدو هاتو Qabeenya dhabuu haa ta'u, bultiin sitti hammaatu haa ta'u, wauma fedhe keessattuu obsa Rabbi siif haa kennu jechuudha. Jaalala Rabbi hirkachuudhaaf waan kana si barbaachisa. ومن أعظم ما يحقق المحبة, wanni guddoon jaalala gartee sii mirkaneessee sii arkamsiisu guddoon, كثرة التقرب, gara Rabbii dhiyaachuu heddummaadhu. Gara Rabbii waajiba bira kutii, sunnaa heddummeeffadhu. Istighfaara guddisi. لما في صحيح البخاري عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان الله تعالى قال, ربي نكي هي: من عادى لي وليا, نمني تلات ولي انا خي تلاتهم فتي، فقد آذنته بالحرب, لولا إسا بيسيسيتين جرا.